Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota OFM oduu yeroo kana qabadhee dhiyaadhe isinitti himaa Anfu'aas Sulxaanii jalqaba irratti oduu ijoo. Sirni mootummaa biyya Oromiyaa keessatti bakkoota garaagaraatti humnoota waraanaa maqaa nagaa eegsisan jedhee bobbaasuu fi karaa ilmaan Minilik nafxanyootaan uummata irratti miidhaan daran hammaataa fi yaaddessaa ta'eera. Tibba kana yaa'ii idilee 13ffaa waggaa 6ffaa bara hojii caffee 5ffaa jedhuun tuutni biltsiginnaa walgahii adeemsisan irratti dubbiin qondaaltota biltsiginnaa Oromiyaa kanneen dubbatame hawaasa Oromoo bal'aa biratti mufachiisaa fi mormisiisaa ta'eera. Yeroo ammaa kana galmeen kaadhimamtoota geggeeffamaa jira. Oduu biyya alaatiin Ameerikaa kutaa bulchiinsa Kaalifoorniyaatti hakimni tokko wayita dhukkubsataa baqaqsee wal'aanuu irratti jirutti dhaddacha mana murtii dhimma tiraafikaa qoratu tokkotti dhiyaatuun dhagahameera. Babal'ina oduutiin sirni mootummaa biyya Oromiyaa keessatti bakkoota garaagaraatti humnoota waraanaa maqaa nagaa eegsisan jedhee bobbaasuu fi karaa ilmaan Minilik nafxanyoota uummata irratti miidhaan daran hammaataa fi yaaddessaa ta'eera. Godina Wallagga Lixaa aanaa Beegii magaalaa Kobor Beegii iddoo jedhamutti humni poolisii addaa Oromiyaa jedhaman magaalaa Kobor ganda baadiyyaa Shalxaa jedhamu keessatti nama maqaa isaa Tawakkal Jamaal jedhamu abbaa ijoollee lamaa kan ta'ee fi nama asii fi achi fiiguudhaan rakkadhee harka namaa hin eeggadhu jedhee daldalee maatii abbaa isaatii fi ijoollee isaa jiraachisu guyyaa gaafa 19/6/2013 akka lakkoofsa Habashaatti jimaata darbe ganama manaa fuudhanii uummata naannoo maatii ijoollee abbaa fi haadha isaa duratti dhaamsa itti dhaamadhu ati shaneedha hidhata shanee waliin qabda jechuudhaan ganama hanga sa'aatii 10tti ta'uun jaal abaluu keef bilbilii abaluu keetti dhaamadhu jedhanii erga itti cooruudhaan booda ijoo uummata maatii fi ijoollee duratti rasaasa itti roobsuun humnoonni mootummaa Abiyyi ajjeesaniiru. Erga ajjeesanii boodas uummanni reeffanuuf kennaa hin awwaalannaa jennaan reebanii guyyaa tokko raasaa daandii irra eega bulchanii gaafa sanbata xiqqaa maatiidhaaf reeffi kennamee awwaalataniiru. Oduu wal fakkaatuun haalli ilmaan Oromoo magaalaa Finfinnee keessa jiraatanii kan duraanii caalaa hedduu yaaddessaa ta'eera. Guyyaa kaleessaa dheengadda magaalaa Finfinnee naannoo Kotobee jedhamuun waamutti dargaggoo Daani'el Tamasgeen jedhamuu fi dargaggoo ammaaf maqaan isaa hin beekamne tokko irratti ajjeechaan irratti raawwatamuun dhagahameera. Dargaggoota kanneen lamaan keessaa dargaggoon ammatti maqaan isaa hin beekamne kun mana yaalaa ciisee kan jiru yoo ta'u dargaggoo Daani'el Tamasgeen jedhamu ammoo ajjeefameera. Dargaggoon Daani'el jedhamu kun waggaa 2 dura yuunivarsiitii Finfinnee kiiloo 6 irraa qabxii gaarii 3.8 fiduun eebbifamee hojii warshaa tokko keessatti mindeeffamee hojjetaa kan turedha. Haa ta'u malee dargaggoon kun akkuma nama kamiituu bifa dorgommiitiin carraa iddoo banaa ta'e argata. Daandii qilleensa Itoophiyaa keessatti dorgomee darbee mindeeffame gaafa guyyaa wiixataa 29/2/2021 jechuun guyyaa har'aa hojii eegaluuf kan ture garuu ammoo dheengadda galgala ajjeechaan irratti raawwatame kanaan lubbuun isaa darbee guyyaa kaleessaa reeffi isaa hospitaala Phaawulosii bahee gara bakka dhaloota isaa Wallagga Naqamteetti geggeeffameera. Taateen gocha badaa fi seenaadhaan gaafachiisu poolisiin humna addaa Oromiyaa alagaa gammachiisuuf gidduu ayyaana ganda Waraaboo jedhamutti raawwatanii ilmaan Oromoo kunneen hidhattoota Amaaratiin qabamanii poolisii humna addaa Oromiyaatti kennamanii poolisiin humna addaa Oromiyaa erga harkaa fuudhee booda Amaaronni ijoollee Oromoo kanneen qabanii poolisiitti kennanii hiika daliilin jechuudhaan poolisii Oromiyaa gaafatu. Poolisiinis naatoo tokko malee erga reebee booda achuma isaan fuulduratti ajjeesanii warroonni qabattoota Amaaraa naannicha jiran marfamanii haadu'aan jechuun lafa ciibsanii irratti bookkifaman kunneen ilmaan Oromoo shanee deeggaru jedhamanidha jedhu namoonni baay'een. Poolisiin Oromiyaa iyya jara Amaaraa kana erga dhaga'ee booda akkuma isaan gaafatanitti rasaasa itti roobsuun ajjeese. Warri kara deemtonni warri qabattoonni warri nuuf haa ajjeefaman jedhaa turan iyyanii gammachuu isaanii ibsatanii alagaan itti marsee nu haa ajjeefaman jedhee iyyee. Poolisiin Oromiyaa garuu obboleewwan Oromoo isaa irratti rasaasa roobsuun lubbuu ilmaan Oromoo kanneenii galaafataniiru. Tibba kana yaa'ii idilee 13ffaa waggaa 6ffaa bara hojii caffee 5ffaa jedhuun tuutni biltsiginnaa walgahii adeemsisan irratti dubbiin qondaaltota biltsiginnaa Oromiyaa kanneen dubbatame hawaasa Oromoo bal'aa biratti mufachiisaa fi mormisiisaa ta'eera.
Pirezidaantiin naannoo Oromiyaa kan ta'e Shimallis Abdiisaa walga'ii tamsaasa kallattii darbu san irratti tokkummaa paartilee siyaasaa Oromootiif baay'ee hojjanne jedhee dubbate. Dhugaan jiru garuu haasaa Shimallis kanaan wal faalladha. Paartileen Oromoo gaaddisa hoggansa Oromoo dhaabbatanii turani. Yeroo sanatti dura ta'an obbo Lammaa Magarsaa ture. Haala mijeessitoonni Jawaarii fi Abarraa Tolaa fa'aa turani. Leencoo Lataa Diimaa Nagahoo fi Galaasaa Dilboo gorsitoota turani. Akka gaaddisni hoggansa Oromoo diigamu kan hojjeta mootummaa Abiyyi Ahmad ta'uun ni beekama. OPDO'n akka irratti hin hirmaanne dhiibbaa godhaa turuunis ni yaadatama. Achumaan ODP'n gaaddisa hoggansa Oromoo dhiyeessanii muummichi ministeeraa Abiyyi Ahmad paartilee garii fi namoota garii harkatti deeffatee of jalatti galchuun paartilee isaanii diiganii dhuunfaadhaan filannoo irratti hirmaachisuuf deemu. Sana hunda kan godhaniif ammoo gaaddisni hoggansa Oromoo akka diigamuufi. Amma warri gaaddisa hoggansa Oromoo ijaaruu keessatti qooda guddaa qaban kan akka Jawaar Mohammad fa'aa mana hidhaa keessatti dararamaa jiraachuun isaanii ni beekama. Itti fufuudhaan Shimallis Abdiisaa yaada dulloomaa keessaa bahuu dhabu paartilee siyaasaa qofatu nutti ta'e jedhe. Paartileen Oromoo biyya ceesisaa jedhan aangoo OPDO'dhaaf dhiisanii biyya keessaa deemanii biyya ijaaruuf sochii godhan. Uummanni akka tasgabbaa'u gahee guddaa godhaa turaniiru. Keeyyata 39 hin gaafanne ABO'n hidhannoo hiikkatee karaa nagayaatiin qabsaa'aa jedhee amanee gale. Jawaar Mohammad biyya alaa irraa biyya kootiif hojjedha jedhe. Dirree dhiphaa wayyaanee keessatti dorgomanii dirree bal'oo biltsiginnaa keessatti dorgomuu didanii jedhe. Bara wayyaaneen dirree dhiphaa turus kan ammaa garuu dhiphoo osoo hin taane guutumaan guututti cufamaadhas jedhaniiru. Yeroo ammaa kana galmeen kaadhimamtootaa geggeeffamaa jira. Kaadhimamaa ta'ee kan galmaa'u qaama lama ta'uunis ni beekama. Innis kan dorgomuuf paartii tahee seeraan galmaa'ee fi nama dhuunfaadha. Kaadhimamtoota dhuunfaa ta'anii kanneen galmaa'an hedduun ajajaa fi kadhannaa muummicha ministeeraa Abiyyi Ahmadiin ta'uun beekameera. Namoonni hedduun harkuma mirgaa biltsiginnaati. Isaanis murtii biltsiginnaa paarlaamaa keessatti hin morman. Garuu addunyaa irratti sagaleen adda addaa paarlaamaa keessa jira jedhama. Icciitiin dabalataa hanna sagaleeti. Filannoo keessatti tooftaa ittiin sagaleen ittiin hatamuu fi qisaasamuu keessaa inni guddaan tokko isa kana. Bakka paartii dorgomaa cimaan jirutti kaadhimamaa dhuunfaa dhiyeessuun sagalee argatee gurgura. Kanaanis bakka sanatti biltsiginnaan akka injifatetti gabaafama. Kuni hundi shiraa fi hanna ta'uus isa barameera. Sirni biltsiginnaa biyya keessa Oromoo, Tigree, Sumaalee fi Beenishaangul waliin lolatti jira. Gama biraatiin biltsiginnaan biyyoota ollaa Suudaan, Ijipti waliin wal gaarreeffannarra akka jirus ni beekama. Biyyoota addunyaa Ameerikaa, Awurooppaa fi biyyoonni hedduun balaaleffachaa jiraachuunis ni beekama. Oduu biyya alaatiin Ameerikaa kutaa bulchiinsa Kaalifoorniyaatti hakimni tokko wayita dhukkubsataa baqaqsee wal'aanuu irratti jirutti dhaddacha mana murtii dhimma tiraafikaa qoratu tokkotti dhiyaachuun dhagahameera. Iskoot Giriin huccuu yaala baqaqsee wal'aanuu ittiin hojjetu uffatee kutaa baqaqsanii yaaluu keessa dhaabbatee karaa toora intarneetiin kamisa darbe dhaddacha irratti dhiyaachuu isaatu gabaafame. Yeroo abbaan murtii Giriin gaafatetti ammaaf ogeessi baqaqsee yaaluu hojjetaa jiru namni biraa na cinaa jira. Kanaaf dhaddachi kun yoo itti fufe ittiin gammadas jedheera. Abbaan seeraa lakki kun sirrii miti jechuun dhaddacha yeroo biraatti beellamuuf dirqameera. Boordiin yaala fayyaa Kaalifoorniyaa taatee kana ilaaluu ibsuun ogeeyyiin fayyaa wayita dhukkubsata wal'aanan haalduree barbaachisoo ta'an guutuu akka qaban itti dabalee ibseera. Dhaddachi mana murtii olaanaa Saakiroomentoo otoo dhagahamuu hin eegalin hojjetaa mana galmee Heloo Abgiriin kutaa baqaqsanii yaaluu waan jiru fakkaata. Amma dhaddacha irratti dhiyaachuu ni dandeessaa jedhee gaafate. Serjiiniin kunis eeyyee kutaa wal'aansa baqaqsanii yaaluun jira. Dhaddacha irratti dhiyaachuu nan danda'a itti fufaa jedheen. Hojjetaa mana galmee dhaddachi kun toora intarneet irratti kallattiin tamsa'a jedheen. Sababni isaa immoo dhaddachi tiraafikaa hawaasaaf banaa ta'uu qaba. Wayituma sanatti poolisiin ragaa ba'uuf achi turte deebii nama kanaa guddoo ajaa'ibsiifatteerti jedhameera. Abbaan murtii gama toora intarneetiin hanga dhiyaatutti otoo eegamaa jiru. Komishinarri mana murtii Gaarii Liinkii jedhamu toora zuumii seenee Giriin dhukkubsataa yaaluu irratti hirmaataa akka jiru hubate. Liink akkuma toora intarneetii dhaddacha seeneen yoon dogoggoruu baadhe himatamaan kutaa baqaqsanii yaaluutti dhukkubsataa wal'aanaa jira jedhe.
Itti aansuun Giriin kun dhugaadha Dr. Giriin jedhu jechuudhaan gaafate. Akka wal'aansa baqaqsanii yaaluu qixxeen gahe Giriin erga mirkaneessee fi booda dhaddachi akka itti fufu nan barbaade jedheera. Liing nageenya dhukkubsataa sanaaf na yaaddessa tasgabbiin natti hin dhaga'amne jedhe. Doktorichis ogeessa baqaqsee yaaluu kan biraa na bira waan jiruuf anis asumaan dhaabbadheen isaan ammoo wal'aansa baqaqsanii yaaluu itti fufu jedheera. Komishinarichis deebisuudhaan kun waan ta'uu danda'u natti hin fakkaatu sirrii miti guyyaa biraatti beellama yeroo ati dhukkubsataa wal'aanuu irratti hin argamnetti jedheeni. Dhimma kanarratti waajjirri Scott Green yaada akka kennu BBC'n gaafatee ture. Ogeessi baqaqsanii yaaluu kun sirrii miti kan biraa waan hin jedhuun qabu galatoomaa jedhee dubbachuun gabaafameera. Wanti addaa karaa Zoom mul'ate gurra kan horate kan qofaa miti. Jalqaba ji'a kanarrattis ogeessi seeraa iskiriinii isaa irratti gingilchaa yookaan fiiltara adurree isaa fakkeessu balleessuu dadhabee ture. Boodarras abbaa murtichaa akkasumaan itti fufuu dandeenya ittiin jedhe. Kunoo kallattumaan jira ana adurree miti jedhee jechuun BBC'n gabaaseera. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduu yeroo kanaaf qabanne isaan kana turanii waan nu daawwattaniif galatooma.